Kaamila deem fuudhi. Kaamilumaa hubachiisi akka inni ijatti na ganaa olii godhi. Inninis fuudhe, kaamilaanis ganaa olii si harkatti haaftuudha. Akkasii Muktaar kaamirqaana gammachuu duraanuu maal beekta kaa? Duraanuu abdatumaa eessumaa inni harka seene eessumaa karaa kanaan na dhufe jee abdataa karaa itti dabarsuu barbaadaa mire. Tana mala dha'u jiraate furmaata argatee mi? Shanii kutee kaamila dawwalee waan kana itti guutan kaamilaan mara bayeteen ka waan san fudhatte. Amma sirraa naannoo. Dubbii ajaa'ibaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hordoftoota fi kabajamtoota Faayoo Tube. Arraan tana biraankii ajaa'ibaati obboleessa keenya jabaa tokko irratti dalagu yaana. Obboleessi keessan eenyu jettan, Abdataa ni beektan isinuu. Abdataa irratti dalagu yaana. Biraankiin kun maal fakkaataa? Anaaf obboleettiin teeyya bakka biraa dheeneeti, mana baar dheeneeti, kaamilaa si jalaa fuudhee kutee Muktaar jennee irra dalagu yaana. Kaamilaa sangaa isinis ni beektanii, Muktaaris ni beektan. Saniifuu walumaanuu nu faana buutanii laaltanii waan inni jiru gaa. Walumaan laallaa, nu faana bu'aan. Afeerraa keessanii kaameeraa dhoofannee jirra. Ni gartanii, kaameeraa isin jiru dhoofanne. Akkasitti nu faana bu'aa, afeerraa keessanii. Itti himnee siin jennaani maafuu nu hordofa, nu faana tura. Akkana akkanaati, nu faana bu'aa. Ni dhufuu jira, ni nu karaa jira. Otoo Abo? Sir, hey, sir, yeroo lamban asin. Nagaa. Maal? Kottu ta'a. Simaa jira? Maal jira? Hai, isa dhuftee? Waan turte haa. Maal? Taa'e taa'e. Amma kuma tattaa'u jiru nutis. Simaa jira moo? Mee? Lakki, numaa jira, namni biraan jiru. Nama lamaan jira. Ammoo seeni nutis. Jarri noo mee? Jarri yoo kutan yoo namoota nu dura yaa'e. Numa lamaan ammaa ta nutis amma ol seennee, eeguma ol seenne isaanis kaanii nu biraa kutanii. Egaa isaan kutan booda kaa nutis haasawaa tokko si qabna. Yaada fardii takka si hubachiisuudhaaf si yaame. Yaadni san kaa yoo maal jettees kaa walumaan bareedeetiin si yaama. Maal yaadni? Yaani moo? Wallaahi hedduu takka waan anaafuu taane yaadee kiyya keessatti. Waan san giseen dhagee hedduu takka na aarseetiin sababa wanni kun dhugumaayi waan kana addaan baafadhaa. Maal? Maal yaadni? Dhuguma garuu dhuguma. Dhugaa gatee kaa isarraa warraa kaa. Nuti dhageenya mire inni dhaga'uu mala, dhaga'uu dhabuun mala. Yaada keenya kan yoo hubachiifne dhageetiin jira nurraa dhiisaa faa jaame. Sanis kaa eegale keessa akka saanaan gaa nuti gaa nurra nu dhaga'ameeti naanee nuun taane haasawni sanii dhufne akkamii yaada jiru kan walumaa irraa farlaa goone innee dhufne innee ibsa nuuf ibsa godhuu danda'a innis. Si galee? Haasawa kan amma yaadni dhuftaniif. Akkasii? Dubbadhaa. Raanaa malee namni biraa raannaa waan sa'aa wayii. Ee, silaa raanaa itti fagootti himanii. Deeman hin dhageenye. Yaaboo dubbadhu kan maal haasawni? Akkuma ganda gamana dheenetti nama akkanatti haasa'u jiran, sababa maal haasoftan jennee gisee gaafanne. Hayi. Cal jennee ofirraa dhaggeeffannee obas. Nuun taane bire akkanaa bara abdataan dheengaddaa muciyyoo takkatti akkana qalabatii kaayatee maal mana qalabatii maali? Eenyu mucayyoon? Kaamilaa moo? Kaamilaa maali, saba kaamilaa fi kaamilaa waa'ee fuudhinsaarra hojii jirtanii of wal fuudhu yaadanii. Ekaa inti kaayate biraa anisuma. Tabi isi kaayatee bire tabira kaayatee yaanii kaamilaa jidduu alaaqaa biraa bitan. Eenyu akkas jedha? Eenyu akkas jedha? Isaan irraa dhageenyaa kantu dubbii tana. Eessaa fidanii jennaani, bara abdataa waan san osoo isii fuudhuudhaa deemu kaamila kaayatee qalabatee jiruuti tabira kaayatee kaamilaanu aartee. Aartee booshee. Ta biraa ani yoomin itti kaayadha? Ta biraa akkamitti itti kaayadha? Isa isin nama sammuun yaaddu moo nama akkam? Akkana jaanii haasa'anii. Isaanii jaa wayii isa? Eenyu jee akkana, eenyu kaa, eenyu maqaa baarfaadha? Baarfaadha Namni akkasitti hedduun immoo mana baarii isaanii wajjin muktaarii tataa jiranii mire aboo maal haasofitanii kaamilaa. Kaamiluma sanuu ammaan tan duraanuu muktaarii ta'uuf jira ami waa jaalataa mi'e. Aboo Isuma sanuu dhiifneeti muktaariif kannaa kaamila dawwalanii haa malee kaamilaa kootu ganaa walii abdataan akkanaa sin jaalatu tabira qalabatii kaayyate. Qalabatii taniin itti kaayadha tam isaa isin kaa akkamitti haasoftan maal haasa? Saba maal beekna kaa isin kaayyatee beekna kan nuti. Kalaas dura dhiisa haasawa kana maal haasa? A'aa, isin kaayyatee beekna tabira kaayyate ganaa walii inni sin fadhu. Haa, taleen gadda sana biraanki irratti dalagee barsan. Kan gaddaa sana kaasanuma harkanii isaa Nama isaanii. si kaadha jedhee biraankii irratti dalagee waan hojii. Biraankii miti dhuguma Dhugaa godhanii sanii itti himanii. kaamilatti himanii Waa. isaa. Si galee? Isin quba qabdi maal isin ijoolleedha kaa dhugaatti kanatti. Dhugaa godhanii. Ijoollummaa kan gaa keessa buusan kaa isin dhalaan isa. Dhugaa godhanii. Dhalaan isa osoo. Tayyib akkamitti amanti isin nan gaafattu? Nan gaafatu. Amma kaabar duraanis laal. Amma haasawaa kan duraan isa waan dhufne ba'a. Yaada kee moo sitti himanii. Alaaqaa duraanii waa'ee kamaa kanaa Muktaarii wajjinis kakaastee turte isin itti jirti. Ati waa'ee Muktaar waan duri nurraa dhiisi waan Muktaari amma Muktaar nurraa. Kanuma dursan kaa inni kun. Dursan amma Inni duraan- Amma kun. waan itti jiru kana haasawa malee. Bara kophaa ta'e dhageenya nama akkanaa tattaa'u jirra adeemsa Kanas kaa wanni Sirraa naannee inni kun. wanni amartii sun biraankiidha. Isirrattis dalagee waan Sa'id irrattis dalagee biraankuma sun. As beetin haasawee YouTube yoo seentee ilaalte ni agarta. Sun waan jiraatii miti. Antaniin amartii kaayadhee kaamiloo bichaa. Isin qofa kaayadhan bara isin beekamti. Bara amma Dhugaa itti baafanne YouTube takkaan amartii kaayadhe agartaniituma abtisan kaamerratti amartii kaayadhe jettanii sun haasanii haasawtan malee ittiin kaayan. Bara nuti haala haala Isumaan aarsuuf fadhe. Nuti haala akkas jaaniiti kaamilaa keessa galchanii kaamilaa fi Muktaar waliinuu bara deemaa jaaniiti kan Muktaar biraa kutee bara fuudhanii kutanii ganaa waliin isa jalaa kaasanii jaaniiti. Inni fuudhanii kutanii. Telefoona isaa Muktaar amaloota jalaa kaasin jaaniiti. Kaamilaa deem fuudhi. Kaamilumaa hubachiisi akka inni ijatti na ganaa olii godhi inninis fuudhe kaamilaanis ganaa olii si harkatti haaftuudha. Akkasii Muktaar kaamirqaana gammachuu duraanuu maal beekta kaa? Duraanuu abdatumaa eessumaa inni harka seene eessumaa karaa kanaan na dhufe jee abdataa karaa itti dabarsuu barbaadaa mire. Tana mara dha'u jiraate furmaata argatee shanii kutee kaamila itti dawwalanii waan kana itti guutan kaamilaan mara bayeetteen ka waan san Amma fudhatte. sirraa naannee. Dubbii ajaa'ibaa. Maaliin deemsaa irra? Ay, dubbii ajaa'ibaa. Ni mirkaantuma maali? Mirqaanaa mitan. Waanuma narraa dhugaati malee. Ooma dhageessii miti. Akkamitti kaameraan murtaa'e jala kaatee kutte akkamitti waan sammuu nama seenaa haasa'u malee Akkami kotti? akkanumatti kaatee haasa'uun hin jirre fi haasa'uun. Ah, haasawa dhugumaa sitti hin sirraa neeti bara. Wanni san naan taanee bara. Osoo naan ta'in haasawa kana osoo isaan fixachuu isaaniitu hin dhageeffatini ka'ee biraa ba'ee. Amma kaameraan si jirti. Eessa jirti? Muktaara akka kaani Muktaara hojii deem jaani Muktaaruu baabachitee kutan. Kaameraatu muktaara hojii kutte. Wajji kutanii isin jaatee maal taate? Dubbiin tuni yoo hojiiba taate akkam? Akka dhugaa taatee fi kijiba taate atu dawwaltee hubachuu dandeessa bara bakka san atiitu siirra nurraa ollee Yoo dubbiin tun amma kaamera bilbilee dubbiin tun kijibaa dubbiin tun waan kijibaati eenyu si himee jettee yoo kijiba goote akkam taata? Ani moo wanni ta'uu san kaa barsiifti siitu narra beekaa waan san keessa bu'aa qabaa miti dirqama waan san ati Ani naa baasuu sun qabda. ammaa kijiba dhugaa sautu. Dhugaa sitti fakkaatu. Kijiba namaatu haasawa Wanni kanaas namaatu haasawa kanaas haasawuu jira. Namaa dhugaatti wajji. Nama YouTube hin beekne. Laal amartii Silaa kaasuu YouTube santu. silaa YouTube viidiyoo san ilaa hanga dhumaa ilaalanii hanga dhumaatti ni beekan akka biraankii ta'e. Biraanki jaaniitiin nu sobee achirratti laal wanni isaan itti dhugaa godhan nu sobee biraanki jaanii. Biraanki hin fakkaane nu sobee garuu ammoo mitiyyoon fuudhee mitiyyoo. Aboo wanni biraankiidhaa kijiba wanni intala sana amartii kijiba kaameraanu agarte viidiyoo san naa bilbil viidiyoon akkanaa kun maali naan jette biraankiidhaan Isinuu nama hin taane. Amansiiseetiin jira isii amansiiseetiin jira guyyaa sana. Guyyaa sana amansiisee mi'eeti. Amansiiseetiin jira. Guyyaa 2 gola qofa san booda. Aboo akkaan itti dhabu nan godhin kaama. Sila adda waltee irra dhageessite irra Amma nama akkaan itti godhu amma akkaan itti bilbilu nan godhin kaama. Amma sagalee siisu dhageessa. Barsi yoo akkasitti furmaata tanaa goote irra naa gammachuun illee maaliif lubbuu na dhaabbatte mataa kiyyaafuu. Amma itti bilbilee si garsiisaa. Lubbuu na si na dhaabbatte sin jee lubbuu tiin of eebar lubbuu. Akka habiibii naan jettus godhaaf. Ittuma namni silaa gammachuun itti qaba. Muktaar jala kuttana jette. Muktaarii fi isii warra harka kaayan adeeroo bakka taaba kanaan. Mee itti jarrabe gaa. Aboo networkiitu hin jirreen saabaras. Ha? Neetworkiitu hin jirre moo silkiitu hin buune jaa dura. Neetworkii qofaa miti. Oo silkumaatu dalaguu dide adeeroo dhugumaan sin jaaba silkii akira baasteen saraa televizyoonii. 73 siitti ni bilbila. 73dha. Mee kanaanis nama mokkori gaati. Hangaa jibbaata keetii. Nunillee ka qalbii wayyeessitu. Asii sun cufaadhaan isaa. Ayoo. Amatti. Wee? Abboo jira. Haa kaastu mee. Haa kaastu. Eenyullee qalbii wayyeessa qabu. Qalbiin dhaabbatte. Haara yoo kaastee. Gartee? Maal si jenna? Maal dhaamsite? Bar dubbii waamuma jiraa jira. Bilaa sitti Jara jira kana ol jira. jala haasawanii ol jala darban haasawaa. Aboo reefu taa halkanumaatti bilbile bara eda. Yaa ammallee. Ijibbaata. Okay. Ijibbaata gochuu taan isaa bara. Hin kaastu aartee jirti. Ati ijibbaata nu godhe hundaa hundaa'u. Maal? Hin kaastu. Amma dhugaa seete moo kijiba seete? Nu kanaa kijiba. Maali dalagu jiranii isaa? Maal dalagan adeeroo? Bar dhugaa hafuuraan dhumnee siin jeeqa. Amma kana dura dhaabbu kana bakka takka haasawni kun maal? Haaya. Fixadhu ati. Hangama bakka hangeenyutti. Maal jette? Waa'ee dalagu jiran. Waa'ee dalagu Ati jiranii. haasawa kana eessaa fiddeen haasawa namni? Akka ammallee uummata dalagu jiranii. Eessaa fiddeen haasawa? Eessaa fiddeen? Ani gaa dhageettii bar warra kanaan waan gurra kun namaa kan beekadhu. Waan ammaas deddeemtu dhagee miti. Waan wal mari'atanii waan san godhanii. Okay, haasawa kana bakka sana dhaabuu dandeessaa? Akkamitti dhaaba? Eh? Naaf Asuma dhaabuu dandeessaa? akkamitti hin danda'a? Dhaabi haa kalaas. Maal dhaabi sin jedhami? Siin ga'ooti. Dhaabi sin jedhami? Akkamitti haasawni kanaa? Haasawni kun khiyaami haasawni kun. Anaa fudhachuu Sirraa qabaami. hin dheebaran. Anaa fudhachuu qabaami. Ayyo. Naa hin teemi. Ayyo. Galatoom. Asi dhaabi sin jedhama haasawa kana. Akkamitti dhugaa? Anaa dhagaaf kaamela. Akka aboo maal jette? Boo mataa itti qishootee taatu qabattu miti. Eessa deetaa bar Muktaar yoo tulla dhufe maal jedhu? Yoo Muktaar yoo jiru lola jetti qofa. Inni si hime haasawa kana. Hedduu siime. Haasawa kana inni si hime. Bara kan jamaati tataanii haasoo jirra. Muus tokko qofa miti. Tayyib. Qofa miti. Jama'aa haasawu jiran. Aha. Ati haasawa kana inni si hime. Eenyu siime? Inni dhagaafe. Eenyu fudhate isa? Namni si hime. Maali deeta kuttee bara wanni kuttee kuttee. Deegattee bara waati. Biraan keettee waan san dhugaadha yaanii miyyoo hojjisan. Amma tokko kuttee. Qonna eege. Yoo dhaabadhu. Iddoo naa miti. Dhaabadhu haa. Aboon irraa Maal taate? Eenyu? Safaadha irraa dhiisi. Eessa deemu qoye? Safaadha kana irraa dhiisi. Wallahi hin dhaabadhu dhiisi. Sabaadha. Boko baadiyyaa. Boko baadiyyaa. Abbo safaadha irraa dhiisi. Na dura naa kutuu hiiki. Naa hin deeme haasawa kana. Maal nyaata? Haasawa kana naa hin deeme. Amma eegoon sun turtuuttee bara. Amma kasi jedhee bara boleessu. Dhaabbadhu ati shirra. Maal haasawaa? Dhaabbadhu shirra. Sirraalee sitti himee hiikanatti. Ani bara haasawaa kanarraa asirraa neeti. Amma jajjiraan deettee ammas ibiddi seen deemta. Abbo haasawa kana irraa dhiisi. Ibiddi seen deemta keessatti. Yoo kijiba taate. Yoo gurbaa hojii wal seen tanoo Yoo kana. kijiba taate kijiba naan jee malee. Waan kana irraa dhiisi. Ani dhugaa sitti himu jira yeroo. Kijiba naan jeen boodara. Maaltu kijiba akka jechuudha? Waan namni itti sifaatu waan namni itti sifaatu miti. Safaata bara ni san beekeeti sirraa nee hagam takkaan onnee diye si daranii naa si daran maal haasawaa gurbaan. Inni deemta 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 ta'i. Dhiisi. Ol deemta ta'i yeroo dandarin hin tajaajilan yeroo. Afaan diinu dura hafiik. Aboo Umaa siin hin geenye gattaa'e. Abdataa gattaa'e. Abdataa gattaa'e dhiifama wajjin. Umaa siin hin geenye. Gurbaa wajjin harkaa wal ga'u hin ta'a. Umaa siin hin geenye gattaa'e. Siin hin geenye maa? Halaas. Bara ani aareetiin dubbataa yaa goone. Haasawni kun na qabataame. Akkas qabatu ni beeka. Keessaa ba'e mee? Keessaa akkam silkii Keessaa ba'e. Isaa silkii nu hojii daa garuu dide. Yaa keessaa ba'e. Dhagee aboo. La ila aboo koto aboo koto aboo biraaki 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 ay ay aboo koto aboo koto biraaki yaa. Gurbaan aaree kutee gaayiti. Deemu qabi fiti. Gurbaan kuteeti. Yaa gurbaan kutee baafate aaree kutee gurbaan baafate barbaada isaanii kutee isaanittis dhagee gaa ibiddi seenuus ni mala. Osoo inni isaanitti illee deemu qabi fiti irraa. Fiigee kutaa kophee fi kophee wayii kate miilaan kutee bara miilaan. Wayii dhaabbate gabbaanaan ulaa darbee fiigicha irra karaa kutee karaa kanaa kutee karaa san kutee barbaada dhagee ilaa ashaaraa deemee Mucaan darbee. akkasii kutee fedhee. Aboo fiigaa kuteeti yoo dhagee achitti uummata hojii wal seenes gaa dhufne fitinaan seenne uummata wajjin harkaa wal geenyaan ammaas bakka itti barbaadnu hin beeknu akka kana taana. Rabbumaan nu haasaa ture yaa kaayee barbaadee fiigaa kuteetiin isa abeetiin fida isa barbaadee fidu malee booda ammaas siitu fitinaan kaayeef deema. Hankasutu obboleessoo Barbaadee fiti yaa. deemeetiin barbaadee dhufa deemeetiin barbaadee dhufa. Alaa sala. Addataa maal isa fiidi? Aboon irraa dhiisa haasawa kana irraa dhaamsa kaa kalas. Billaa aleekum. Waraabatteemi biraanki jetteemi. Biraanki Biraanki jettee waraabatteemi. Biraanki jettee waraabatteemi. Bara ani wanni kun dhuguma moo dhugaa ta'uu Haasii taatu kalas biraanki jettee waraabattee haasii taatu dhaamsa. Kaameraa irraa dhaamsa. Aboo qaama Afaan diigi safaadha. Biraanki isin jenne. Aboo biraanki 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 Reefu biraanki inni osoo biraanki isin jennu kophee malee shaarra baatee ilaan qaamaan seera fiigee dhufute. Kalas dhaamsi. Si jala fiigaa kuteetiin. Kalas amaneemi akka biraanki ta'e dhaamsa. Kalas. Haasawa kanaan Beekaa siin jenna. A'aa moo Haasawa kanaan hin Ilaale kaa duuba ma? Haasawa kanaan dhaamsi kaameraa. Wayyoo. Kalas fixatteemi biraanki kee. Boo abdataa. Kalas Maal ta'a? dhaamsi. Tasgabbaa dura. Gaariin biraankiidha. Haya dhaamsi. Biraanki inni kan wanta. Hayaan aaruu dhaamsadhu Maal? kaameraa. Beekaa siin jenna. Aboo. Kaamilaan beekaa siin jenna. Kaamilaa namni hundinuu siin beeka. Siin quba qaba. Lennoo gurbaan kun hangam takka isii sana jaalataa. Hangam takka waan kana illaanuu aruusaa jedhanii. Ani waan na ajaa'ibsi kaameraa akkamumatti narra dhaamsitee telefoona. Bara kaameraatti dawwa. Akkamumatti narra dhaamsitee takkaa narra dhaamsitee hin beektu. Yoo diraamaa dalagu jirtullee narra dhaamsitee naa deebiftee misejii naa barreessitu waan dalagu jira boodaan si deebisa jette. Isin mari'anne amma isin nu. Amma isi dabara itti dawwaleeti itti dawwaleeti kaamera akkana akkanaati abdataa irratti piraankii tala dalagu deemaati. Kaamilaa dhiifama wajjin biizii irra godhii irra cufi waan inni jedhu. Akka asii. Walii galleeti sirratti akkanatti isii wajjin malee keessa isiitiin malee eessaa waan kana dalaguu dandeenya. Silkiin akka itti biizii sirra taa'u san isiirra biraa bara akkana godhe gisee dawwalame hunda biizii godhe bara beekteeti. Khalas okay. Haa isinii taatu khalas. Awwa bileesoo dhiifama gaa'e. Haadi. Akka isii garteefi. Anguu mana kana dhufu hundi maali? Biraan kuma nama irratti dalayidan namuma aarsa maali? Mana kana dhufu jechuudha. Hin dhufin jechuudha. A'aa jaalatee qabna malee obboleessa waan taate. Gumaan as dhufu ree Si feena qaboo. Deengaddaas koottaa jettaniiti. Biraan kee akka. Si feena obboleessa waayi si feena jaalatee qabna nama si fadhuutu biraan keessatti dalagaate. Asamma dhaamsi kan Amma kalas. dhiifama godhe. Dhiifama nooleelee jira. Dhiifama kaa. Eh kaasinii godha kalas. Dhiifama godhe? Aywa. Okay isumaan gaa gubbaanii miti. Kalas dhiifama godhe hordoftoota keenya. Akkana gaa. Dhiifama godhe. Hordoftootaa fi kabajamtoota Faayoo Tube asumaan abdataa keenya kun Faayoo dhukkee irraa subscribe godhaaf. akkana laal. Dhukkee irraa kaasnee abdataa lubbuu irraa Isinirraa kaasnee. kabaloo ta'a abdaatan. Hunda keessanuu. Eh? Takka takka isinirraa kabaloo ta'a. Aboota Wallaahi. agam takkatti. Hin baatan. Eh. Hin baatan. Hanqasii horkisiifne kana darammoo. Ade, Ni bochaa siin jedhe. Bootaa kaa. Wallaahi. Awalan boojisiidha tuutu mana raajii. Anniin olkeemi. Eh. Ati imimmaan hin dhaabdu. Ani boonuu hin danda'u obboleessoo. Alaas garsiisa kaa. Akkamitti? Ati haasawaa Yoo- kana qabadhu booda. Eh? Haasawaa kana Hin qabadhu. deegatin jettaa kana. Aywa. Milikeeta jechuudha. Aywa. Khalaas gaa insha Allahu ta'ala abdatan akkana jaa. Booda gaa waan buusu taa'u isuma beekaa rabbumaan gaa kheyrii rabbi haa godhu gaa itti tabboon bidhoostuus gaa nafa jarullee rabbumaa beeka insha Allah asumaan kaa abdataadhaas hurkaa irraa finneeti booda dhiigaan si boochisa jaa kun inni ni laalla gaamee walumaanuu. Ani isii tanaan ajaa'ibsu jira bara. Eh? Taa'e kaa. Gata gata. Maasii kanneen akkasitti haasoo isin jedhame. Itti himnaa hanga inni jaalatu laallaa naan jedhe. Atoo haaya jettaa? Eh kaayaan jeetiin sitti himne. Sirraa kan nuti. Atis hojii jirti jechuudha. Eh. Isiinis hojii jirti beektanii. Poolisii qabadhaa. Biraan kee akkaan godhu. Isin eega gabdii biraan kee irraa dalagu. Tamaam. Ofirraan eegadhu. Isa wajji wal taatanii akkan nama ta'e. Egaa hangate arte hangate kaamilaa jaalatu si laalenne. Atis si dhumatte. Khalaas haa si dhumatte atis asiin. Haas. Akkasii hordoftoota keenya Faayoo Tube chaanaala kanarratti dhugaa turaatiif harkamuudha. Subscribe godhaa. Waan na aarseefis adiidha. Dhiifama godheefiitiin jira. Obboleessa keetiif soo ordi. Adiidha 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 adiidha. Akkanaami? Asii taatu. Khalaas. Okay. Ammoo gaata biraa keessa naa kaayatin. Okay. Eh? Ammaa itti yaadu jiraame. Aboo taa'e. Wallaahi. Allah. Yaa Rabbi. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya haasawwan isinitti dheeressuun kana fakkaata. Asumaan subscribe, like, share itti roobsaa. Abdataan akkanatti gaggabee taa'u jira onnee dhaabneesaa. Onnummaan si dhootin obboleessa. Awati gaa ammaan tana kaamila dawwaltee booda. Waan dhiisa ammaan hin deema. Awa billaa. Alaa nagatti. Awa deemtee? Kaameraa kan. Ay ay.